Jirra jirtu hordoftoota chaanaalii maatii Astaayituu nageenyi badhaadhaa jecha har'a viidiyoo gabaabaa bareedaa tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoon kiyyaas akkamitti sabskraayibarii yeroo gabaabaa keessatti sabskraayibarii baay'ee akka ittiin argannu karaalee salphaa hedduutu jira. San keessaa meetodii akkamiin yeroo gabaabaa keessatti sabskraayibariin keenya fi viiyuun keenya sirriitti akka nu guddatuuf kan nu fayyadu siistama bareedaa tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Egaa gara viidiyoo osoo seeniin dura warri Astaayituu sabskraayib hin godhin sabskraayib godhuudhaan akka viidiyoo sabskraayib laayik sheer godhaa akka daawwattan isin afeeraa. Kallattumaan gara viidiyochaatti seennaa. Egaa yeroo chaanaalii yuutuub chaanaalii tokko banannee hojii itti hojjennu viidiyooleen nuti irra gadhiifnu murteessaa tokko. Inni lammaffaan yeroonii fi namni sabskraayib nuuf godhee viidiyoo keenya san viyuu godhu murteessaa. Maaliif walqixa akka sabskraayibarii fi viyuun keenya egaa akkuma beekamutti yuutuub chaanaaliin erga banamee hojii ittiin eegaltee moonitaayiz ta'ee maallaqa siif kafaluudhaaf ulaagaalee guutuu qabu jira. Isaan keessaa tokkoffaan sabskraayibara 1000 fi za'aa daawwatamaa wachaawarii 4,000 guutuu qaba. Isa san guutuudhaaf namni viidiyoo keessan daawwatuu fi sabskraayib si godhu san murteessa. Maali namni sabskraayib si godhu san nama viidiyoo ati hojjettu san barbaadee itti bareedee daawwatuu fi waan ati hojjettu san hubatu ta'uu qaba. Afaan ati dubbattu san beeku ta'uu qaba. Sani kan namni akkanumatti lafaa ka'ee waan hin beekne waan hin daawwanneef kana amma fakkeenyaaf yuutuub chaanaalii nama tokko banannee osoo jirru akkanatti viidiyoon nuti irra gadhiifne akkanatti jira. Fakkeenyaaf isa kana viidiyoo kana callisee kaniin yuutuub chaanaalii isa biraa irratti ol baasee maali namni ogaanii fi viidiyoo kana ol baasee jiru sanitti yeroo sanitti dafee koomentii irra barreessa. Koomentii naa barraa'u jira. Koomentuma wayii kan anaaf barraa'u. Koomentiin waa'ee viidiyichaa dafee namni san yeroo nan gadhiise sanarraa eegalee ogaanii fi koomentii wayii naa barreessu. Koomentiin nama sanii piin ta'uu qaba. Akkamitti akka koomentii piin godhamus siiniin garsiisa. Jalqaba amma fakkeenyaaf nama kana asirra piin godheetiin jira. Asirra nama kana piin godheetiin jira. Akkanatti gama harka mirgaarra dhufuudhaan iddoo koomentii irratti akkana piin ta'ee jira namni kun. Osoo akkana piin hin ta'in namni kun dafee jalqabarra kan viidiyoo koo ilaalee koomentii naa barreessee jiru. Isa kana keessan irratti yeroonii fi namni kanatti viidiyoo yeroo gadhiiftan dafee koomentii isiniif kanne isa kana piin godhuudhaaf namni akka yeroo viidiyoo keessan banuu hundinuu koomentii fuula dura kan dhufu nama piin ta'e kana. Isa kana daftee argachuudhaaf fi namni sabskraayib godhuudhaaf karaa salphaa. Fakkeenyaaf yuutuubaroonni gurguddaan yoonii fi koomentii kee piin si godhan si fayyada. Hedduu takka si fayyada. Piin irraa kaasuuf isa kana kaafta. Yeroonii fi piin gootu akkana koomentiin si kannamee jira. Akkanatti irra kilii godhuudhaan piin jettaanii pin this comment if you already pin a comment this will replace it yaa akkana piin goota. Piin ta'ee jira. Viidiyoo kanarratti koomentiin barbaadu abbaan barbaade koomentii barreessus yeroo hunda kan dura dhufu isa kana carraa sabskraayibara guddaa argachuu qaba jechuudha. Inni kun carraa sabskraayibara guddaa argachuu qaba. Isa kana karaan itti sabskraayibii argatan inni tokko. Inni biraa viidiyoo hojjetamuu hundaa'u namni afaan kee si hubachuu danda'u yoo si daawwate bareeda. Akkamitti kan jiruuf wachaawariin za'aan 4,000 akkanumatti lafaa ka'ee waan dhufuu miti. Saniifuu za'aa 4,000 guutuudhaaf za'aa 4,000 argachuudhaaf warreen namoota afaan kee beekuu fi hidhata afaan keetii wajjin walitti qabuun viidiyoo jiruun banuudhaan isa jala buutee namoota isa sanarratti afaan keetiin dubbatan afaan ittiin hojjette yaada kannan afaan ati itti hojjettu san beekan irra dhaquudhaan iddoo namoonni san baay'inaan koomentii itti kannan irra dhaquudhaan maal goota koomentii jalatti barreessa. Amma isa kanaan laayikii gootee
isa kana laayikii godhee maal gootaa ripileey beekeetu irratti maatii naaf ta'ii afaan keetiin maaliif yeroo ati viidiyoo guddiftutti dafee namni si hubatu namni si koomentii barreessu isa kana waan ta'eef kana gad harkachuudhaan ripileey iddoo kana dhufuudhaan nanoon oriijinaal viidiyoo guddaadhaa isa kan as bakka iddoo kana dhufuudhaan maatii naaf ta'ii jettaan maaliif sabskiraayib naaf godhu jechuun dhorkaadha maatii naaf ta'ii jetteenii barreessitaa fi namni san yeroonii fi yuutuubii banuu fi konnekshinii banuu akkanumatti harma qallaalii ta'een seenaaf namni biraa arguu hin danda'u ripilee iddoo itti kanarratti kana halaaleen itti sabskiraayibarii guddaa itti horgachuu dandeessa. Kana har'aa viidiyoon keenya kanuma yeroo itti aanutti viidiyoolee adda addaa babbareedaa qabannee isinii dhiyaanna. Warri maatiin hundeen asxaa'isuuf sabskiraayib godhaa laayik sheer nu godhaa jennaa galatoomaa isin jaa yeroo gaarii nagayaan tura.